ce'umsa kana akka barbaadamutti yoo hin hoogganin gatiin nuti kafallu biyya diiguufiim ummata kana fixuudhaan Jawaar Siraaj Muhammad to jedhame. Cha eenyutu filam taayee danda'a reedom gaafin yookaan mormiin inni achirratti kaasem mormii akkamiitiin dhugaadha moo dabaam seerri naannichaa maal jedham kan jennu gulaalleeti jirraam gama biraatiin ammoo ce'umsa Itoophiyaa ilaalchisee barruu Jawaar Siraaj Muhammad buddee 20 bara 2018 waa'ee ce'umsoota Itoophiyaa sadanii irratti barreesses mil'uu har'aa keessatti qopheeffannee jirraam. Dandi Jawaar irra imaluufim dandi Abiy Ahmad irra deemus bifa graafiksii duuba kiyyatti argitan kanaan qindeessinem ibsineeti jirraam kan biraamotum Itoophiyaan diigamaa jiraachuufim muummichi ministeeraa gadaa bulchiinsa isaa fixatem Itoophiyaan hin diigamtu jedhee dhaadataa jiraachuu isaa wal simsiifnem waan isinitti himnu qabnaam ansraay sabaatim gama ogummaa kaameraatiin ammoo Abdii Jamaal mil'ooti banaa isan biraan gahuuf qophaa'ee jiram mil'ooti banaa wajjin turtii gaariin. Har'a mil'ooti banaa keenyarraan graafiksii duuba kiyyatti argamu kanarraan jalqabaam Jawaar Siraaj Muhammad dandiin isaa nagayam misoomam jaalalaaf guddina akka taateem graafiksiin duuba kiyya jiru kun ni mul'isaam
biqiltuuwwan luka isaa jalaa margaa jiran akkasumas fardi adiifim uffanni guutuun adiin Jawaar Mohammad uffateem nageenya Itoophiyaa keessatti fiduuf aarsaa isaa fi uummanni Oromoo kafalaa turan mul'isaam. Gama kanaan ammootum bulchaan Itoophiyaa amma bulchaa jiruun waraanaan biyya diigaa jiraachuun jettiin lama isa gubbaan bombii gad harcaasoo fi innis bombii harcaasaa deemaa jiraachuun isaa daandiin isaa waraanam jeequmsam diigamaa fi jibbaa Itoophiyaa keessatti boosaa jiraachuu isaa mul'isaam. Ogeessa giraafiksii, ogeessa kaameraa akkasumas gama teeknikaatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork utubaa kan jiru Abdii Jamaal gamanumaan galateeffachuun barbaadaam. Barreeffamaa yookaan yaada bifa kanaan dhiyaatu bifa giraafiksiitiin akkanatti dhiyeessuun miidiyaalee Oromoo keessatti bifa isaa kanaan bal'achuu qabaam. Gara sagantaa keenyaattiin yoo xiyyeeffannu riiformii siyaasaa keessaa baafamuun uummata Oromoo gaafiin eenyummaa, gaafiin abbaa biyyummaa fi gaafiin dimokiraasii sabootaa dagaletti dhiifamuun hooggantoota qabsoo karaa nagaa hidhuun adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa diiganiin biltsiginnaa ijaaruun sochii sabummaa balleessanii tokkummaa Itoophiyaa ijaaruun araara biyyaalessaa didaniin mootummaa hundeessuun Itoophiyaa qarqara kufaatii irraan gahee jira jedhameet amanamaam. Filannoo morkattoonni mana hidhaatti irraa ugguramaniin mo'achuu isaa kan labse paartiin biltsiginnaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti mootummaa hundeessuu isaa labseetii jira. Mootummaan hundeeffame mootummaa rakkoo Itoophiyaa hiikuuf furmaata fiduu danda'u akka hin taane qaamota walabaatiin dubbatamaati ture. Jeffrey David Feltman ergamaa addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaa ji'a sadiin dura yeroo gaanfa Afrikaa daawwatetti mootummaa hundeessoo osoo hin taane dhukaasa dhaabuun marii araara biyyaalessaa taasisuu qofatuun Itoophiyaa diigama irraa baraara jechuun dubbateetii ture. Caffeen Oromiyaa mootummaa hundeessuuf yaa'ii waliigalaa sanbata kaleessaa adeemsiseetii jira. Yaa'ii kana irratti aangoon caffee Oromiyaa qabuun sarbameetii jira. Akkaataa heera mootummaa naannoo Oromiyaatti keeyyata 49 muraa 3 jalatti akkas jedha. Afyaa'ii caffichaa fi afyaa'ii itti aanaa kan filu caffee Oromiyaatiin jalatti ammootu miseensota caffee keessaa pirezidaantii naannichaa kallattiin fila jedheet lafa kaayam. Keeyyatam 56 muraa 1 jalatti ammoo pirezidaantichi caffeedhaan moggaafama jedha. Haala kanaan caffeen Oromiyaa kaleessa aangoo pirezidaantii naannichaa muuduun keeyyata 49 muraa 3 jalatti tumame sarbameetii jira. Moggaasa pirezidaantiin keeyyata 56 muraa 1 jalatti tumame qofa argate. Kana ilaalchisuun Taayyee Danda'aa areedoom mormeetii jira. Pirezidaantii kan filuun caffeedha jedhus Fiqaaduu Tasammaa immoo labsiin akkasiin jedhu jechuun Taayyee dinniinee jira. Kabajamoo fayyaa'ii gaafii adeemsaa qabna. Miseensa caffeetiitu filatanatti fakkaate pirezidaantii. Heerri kana jechuu baate hin beeku. Dhiifama naa godhaa wallaale. Seerichi waan akkasii waan hin eeyyamne labsii irratti. Caffichi yaa'ii kaleessaa kanaan ni moggaase malee hin filanne. Haaluma kanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa gochuun yoo moggaasu itti aanaa isaa ammoo Awwaluu Abdii gochuun moggaaseetii jira. Addi Sa'aadaa Abdurrahmaan afyaa'ii caffee Oromiyaa, Eliyaas Uummataa ammoo itti aanaa afyaa'ii caffee Oromiyaa ta'uun moggaafamaniitii jiru. Garuu aangoon muuduun caffee Oromiyaa irraa morqameetii jira. Kanas fuulduratti ilaalaa deemna. Kaleessa muudamni hin jiru. Moggaasuu qofatu jira. Biltsiginnaa jalatti aangoo moggaasuu malee aangoo muuduu caffeen akka hin qabne kanarraa hubachuun ni danda'ama. Gama biraatiin ammoo Abarraa Buloom kan gara Gujiif Oromiyaa bakkoota garaagaraatti dhiiga dargaggoota hedduu dhangalaasuun komatamu ammoo gaafatamaa waajjira milishaa Oromiyaa ta'uun moggaafameetii jira. Duruu milishaan nama ajjeesaa amma lafa irraa nama dogoogee jira. Muudama yookaan moggaasa caffee Oromiyaa kana keessatti baay'inaan kan mul'ate kaabinee bulchiinsa TPLF jalatti uummata Oromoo dararaa turtee fi harki isaanii cobbollaaqameedha.
fakkeenyaaf Awwaluu Abdii dhiiga uummata Arsii lixaam aanaa gadab asaasaa dhangalaasaa ture. Yakka inni raawwateen dargaggeessee dubartiin daa'imman qaama miidhamoo ta'anii hafaniiti jiru. Har'as kunoo Arsiin gadab asaasaa keessaa rakkataati jiru. Homaa godhuun danda'u. Kana caalaallee mee obboleeyyan kiyyaa dubbatanii akka miidhaan akka narra qaqqabee isaan irra qaqqabe baay'eetu jira. An hawaasaa ciisee hospitaala hawaasaa ciisee Oromoon hasaasaa shilingii birriin kana Orominnati dhugaa qabu birri 10 na gargaare hospitaala bahe. Hospitaala bahe asitti du'uu ga'e sibiila giraama 50 baadheetiniin. Asitti du'uu ga'e. Haati tiyya karaarra afattee ijoolleen hiika shonkooraa karaarra afatteetiniin gargaarsa naa kaafataa dutte doolchee sumuuniidhaan. Agas haati tiyya afattee siistariin tiyya ta guddatanarra dhalatte asaasa ardaayita afatte. Isaan waliin adaadan naa oolan isaan kun dimmaa dhufanii dooda ardaayita afattee madaabara afattee takka ammootu gabaa keessa afattee akkasin naa kadhate. Eegam paartiin biltsiginnaa yakkamaam mana murtiitti dhiyaatu qabuun hoogganaa olaanaa Oromiyaa gochuun moodeem biyyi yakkamaan walabaan jiraatuu fi biyyi walabaan ammoo yakkamaa ta'ee jiraatuun Itoophiyaadha. Gaafatamaan quunnamtii hawaasaa paartii biltsiginnaa Oromiyaa Taayyee Danda'aa Reedoom namoonni afyaa'ii fi itti aanaa afyaa'ii ta'an muuxannoo akka hin qabnee fi seektaras hooggananii akka hin beekne ibseetii jira. Garuu haala keessa jirru wajjin wal qabatee namoonni waajjira caffee kanatti afyaa'ii akka ta'aniif dhiyaatan kun gahumsaan maal fakkaatu ka jedhu gaafiin qabu. Paartiidha ka dhiyeesse jedhamee jira. An koree hooggansa paartii keessaa nama tokko dubbii kanaan hin dhageenye. Warri godina irraa dhufanii itti mari'atanuu akka jiru nan beeka. Hirmaachisuun baay'ee gaariidha. Akkamitti wanni kun eenyu faatu madaalee eenyu koreen waan kana qorate hin jedhu kuni anaaf gaafidha jechuudha deemsa irratti. Maal taaneet keessaa hafne nuyi akkamitti quba qabaachuu baanne waan paartiin keenya dhiyeessu paartiin keenya akkamitti duubatti nu dhiise caffee kanatti namni afyaa'ii ta'uu qabu. Nama muuxannoodhaanis gahumsaanis waan kana madaalu beekamu ta'utu irra jira. Amma wanni an dhiyaatan kun kabajamtuu adde Sa'aadaanis kabajamaa obbo Eliyaas Ummataatis bakka jiranitti waan baay'ee akka hojjetan gatii baay'ee akka kaffalan nan beeka. Garuu immoo seektara yoo hooggananii hin beekan jechuudha. Taayyeen koree hooggansa paartichaa osoo ta'ee jiruun muudama kana osoo inni quba hin qabaatin akka muudamni kennameem yaada kenneetii jira. Kun ammoo kan agarsiisu dambii ittiin bulmaata paartichaatiin haalli mootummoonni naannolee itti hundeeffamaa jiranii fi caaseffamni labsii paartii biltsiginnaa kan wal dhiitu ta'uu isaatiin paartichi maqaa caffee Oromiyaatiin mootummaa naannoo Oromiyaa kaleessa ifaan hundeesseetii jira. Taayyee Danda'aa Reedoom paartii isaa keessatti caaseffamnii fi muudamni pirezidaantii paartichaatiin akka kennamu ni dagateemoo ni gowwoomfame kan jedhu gaafii gooneet bira darbina. Asirratti Taayyee Danda'aa Reedoom fuula miidiyaa hawaasummaa irratti waa'ee walgahii kaleetiin wal qabsiisee waan jedhee qaba. Dubbii galmaam dhiifnee bira haa darbinuun fayyaalummaa qabna malee gowwummaa hin qabnuun yaada jedhu barreesseetii jira. Kunis waan akeeku qaba. Muudama kaabineem caffee Oromiyaa kaleen moggaasa irratti Taayyee Danda'aa hooggansa paartichaa ta'e osoo jiru dhoksaadhaan osoo isaan hin mari'atin yookaan osoo inni keessatti hin hirmaatin muudamni kennameetii jira. Kanarraa wanti hubatamu iftoominni jiraachuu dhabuu isaatiin. Paartii biltsiginnaa keessatti aangoo muuduu fi shaaruu kan qabu pirezidaantii paartichaa qofaaf. Pirezidaantiin paartichaa immoo Abiyyi Ahmad Aliitiin aangoon caffee Oromiyaa pirezidaantii naannichaa muuduu Abiyyi Ahmad Aliitiin mulqame. Mee waan yaada kana nuuf cimsu caaseffama paartii biltsiginnaa
haa ilaallu. Caaseffamni paartii biltsiginnaa koree hojii raawwachiiftuu namoota 52 fi koree giddu galeessaa namoota 360 qaba. Koree hojii raawwachiiftuu kana keessatti naannoo Tigraayin alaa naannoon Amaaraa, naannoon Oromiyaa fi Kibbaa tokkoon isaanii namoota 9 qabu. Naannoleen hafan ammoo tokkoon isaanii namoota 5 qabu. Faallaa kanaan garuu koree giddu galeessaa keessatti naannoleen hunduu sagalee walqixaa 45 qabu jedha caaseffamni paartii biltsiginnaa. Caasaan hooggansa paartii biltsiginnaa pirezidaantiin bula. Pirezidaantiin biltsiginnaa immoo seeraan aangoo ol'aanaa qaba. Aangoo isaa kanas karaa waajjira muummicha biltsiginnaatiin raawwata. Akka dambii ittiin bulmaata biltsiginnaatiin hoogganaan waajjira muummee pirezidaantii paartichaati. Pirezidaantiin paartii biltsiginnaa immoo Abiyyi Ahmad Aliiti. Waajjirri biltsiginnaa naannolee hunda keessatti damee biltsiginnaa ni qabaata. Dameewwan kunis kallattiin waajjira biltsiginnaa Abiyyi Ahmad Ali gubbaa irraa hoogganuun buluun. Kana jechuun ammoo pirezidaantii naannolee dabalatee kaabinee naannoo osoo Abiyyi Ahmad hin eeyyamin ijaaramuu hin danda'u jechuudha. Pirezidaantii naannolee dabalatee afyaa'ii fi kaabinee sadarkaa ol'aanoo kan muuduun kallattiin Abiyyi Ahmadiin Abtaayyee Danda'aa labsii caaseffama paartii isaa kanaaf aangoo pirezidaantii naannoo muuduun Abiyyi akka qabu ni irraanfate moo ajandaa uumuuf kan jedhu gaafii gooneeta bira darbina. Uummanni Oromoo bal'aan daawwattoonni wanti hubachuu qabdan caffee Oromiyaa wanti jedhamu yeroo ODP'n diigame san barbadeeffamuu isaati. Caffee Oromiyaa jedhaniin kan amma dhiyeessan tooftaa uummata ittiin soban caffee jechuun qaama olaanaa mootummaa naannoo tokkooti. Qaamni olaanaan naannoo ammoo kaabinee mataa isaanii filata. Kun ammoo heera mootummaa keeyyata 49 jalatti tarreeffameetii jira. Kaleessa kan argine heerri kun akkuma waggoota 30 darbaniin sarbamuu fi mulqamuu isaati. Kun caaseffama paartii biltsiginnaatiin waliif faallaadha. Kana jechuun adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa kaleessaa caalaa biltsiginnaan har'aa ajaja nama tokko qofaan pirezidaantii naannoo kamiyyuu kaasuu yookaan ammoo mootummaa naannoo kamiituu diiguu danda'a jechuudha. Gama biraatiin aangoon mootummaa federaalaa fi naannoo jidduutti qoodamuun federaalizimiin ittiin dagaaguu coolaguun taayitaan guutumatti harka mootummaa giddu galeessaatti deebi'uun ajajni kamuu kallattiin Abiyyi Ahmad irraa darba jechuudha. Warri mootummaa hundeessine jechuun dubbataa jiran qaamota gufachuu ce'umsa Itoophiyaa keessatti shoora ol'aanaa taphatanii fi garee qabsoo butaniidha. Gareen kun garee ce'umsa Itoophiyaan jeequmsa siyaasaa irraa gara dimokiraasii itti taasistuun gufachiisee fi Itoophiyaan diigaa jiruudhaan jedhamuun komatama. Waa'ee ce'umsi gufachuu fi Itoophiyaan qormaata waraanaa keessatti kufuuf deemuu ilaalchisee Jawaar Muhammad raaga bal'aa tokko raageetii ture. Itoophiyaan ce'umsa abbaa irraa gara dimokiraasii, waraana irraa gara nageenyaa, hiyyummaa irraa gara misoomaa yeroo sadii bara 1974, bara 1991 fi bara 2018 taasiftee jirti. Garuu sadanuu hin milkooyne. Jawaar Siraaj Muhammad ce'umsoota Itoophiyaan sirna fiwudaalizimii irraa gara sooshaalizimii, sooshaalizimii irraa ammoo gara mootummaa misoomaawaa irraa ammoo gara mootummaa badhaadhinaatti taasiftee muddee 20 bara 2018 mata duree takka dhuufuun dhiirummaadhaan, lama dhuufuun harrummaadhaan, kan sadeessoo mallattoo gaafii jedhee barreesseen xiinxala bal'aa waan Itoophiyaa mudatuu maluuf muuxannoo ce'umsoota lamaan darban irraa argaman barreesseetii ture. Itoophiyaan fincila lafaa fi gaafii sabootaatiin bara 1974 bulchiinsa fiwudaalizimii Haayile Sillaaseen durfamu irraa gara humna waraanaa dargeen koloneel Mangistuu Haayile Maariyaamiin durfamutti ceete jedha Jawaar Muhammad. Sirnicha qabsoon uummataa gaggabsite buqqisuun aangoo kan qabate garuu sirna waraanaa ta'uu isaa akeeke. Sababbiin humni waraanaa aangoo dhuunfateef yeroo sanitti humni aangoo qabatee biyya bulchuu danda'uun qophaa'uu dhabuu isaati jedha Jawaar barruu isaa kanaan.
qabsaa'onni Oromoo sirnicha kuffisuuf mootummaa haaraa ijaaramaa ture keessatti shoora guddaa qabaatanis sababoota lamaaf ce'umsi sun akka saba keenya guututti fayyaduun goola bubuu hin dandeenye jedha namni siyaasaa Itoophiyaa kun. Sababbiin jalqabaa sochiin Oromoo osoo sirriitti hin cimin sirnichi waan jigeef qophiin mootummaa dhuunfachuu hin turre jedhe. Lammataa immoo ce'umsa uumame san akkamiin haa ilaallu kan jedhu irratti qalbituun hirame jedha. Jawaar waa'ee kana yoo barreessu qalbiin hiramuu keessaa immoo gareen tokko mootummatti dabalamnee hojjenna yoo jedhu gareen kun ammoo qabsoo hidhannoo adeemsifna jechuun qalbii hiran jedha. Garuu lamaan isaaniitu osoo hin milkaa'in hafan jechuun barreesseeti ture. Qophii dhabuu fi qalbii hiruun hiree uumamtee fayyadamuun hanqisuu qofa osoo hin taane gaaga'amam hamaa qabsoo keenya irraan gaheem qabsoon hoggansa ol aanaa kasaartee qancarteem waggoota 17f lafarra shunquuqatte jechuun ibseem xiinxallaan saayinsii siyaasaa Jawaar Siraaj Muhammad kan har'a mana hidhaa Qaallittii keessa jiru. 74 91 2018 74 humna namaan qabdu turre. Hayilee fidaa yeroo hundaa dubbadhaa hayilee fidaa nama lakkaa'ee nama kun tokko dhibba lama qofa argate nama barate kan jechuun kolleejii seene. Humna hin qabnu turre dammaqiinsa uummataa hin qabnu turre san qofaa miti garuu kan nu miidhe mataa hirre qalbii hirre akkamitti qalbii hirre gareen tokko mootummaa matana keessa taane mootummaa kana dhidhiibnee sossobnee maal goone mirga uummata keenyaa kabachiifne jedhe kun lakkii mootummaan tun tanuma diinaa tanuma kaleessaa sanii bosonatti galla jedhe gara tokkotti hin citamne odoo gara tokkotti citame isla gara tokkotti ba'a ce'umsi sun yoggaa gufatu lachuuttu nyaatame warri mootummaa keessa jirus hin nyaatame warri bosona seenes hin nyaatame boodarra amma tokko bosonatti ba'ee of dandanachiise. Mangistuu Hayilamaariyaam Istee Abiyyi Ahmad qabsoo ummataatiin aangootti dhufanii aangootti akkuma dhufanii koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam sooshaalizimii jechuun Itoophiyaa bulche. Abiyyi Ahmad ammoo badhaadhina jechuun Itoophiyaa bulchutti seene. Isaan lamaanuu waraanaan Itoophiyaa miidhaniitii jiru. Sooshaalizimis ta'eem qabsoon badhaadhinaa Itoophiyaaf nagaa hin kennine. Ce'umsi barasanis akkasiin osoo gara dimokiraasii fi nageenyaatti ce'a jedhameen eegamuun gara waraanaa fi jeequmsaatti ce'eem. Akkasiin ce'umsi bara 1974 gufate jedham Jawaar Siraaj Muhammad. Ce'umsi bara 1991 yoo ilaallu bara 1991 ammoo Itoophiyaan sooshaalizimii irraa gara mootummaa misoomaawaa dargii irraa gara adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam irraa gara Mallas Zeenaawii ceeteem. Beekan siyaasaa Itoophiyaa Jawaar waa'ee ce'umsa 1991 akkas jechuun ibseem. Ce'umsa kana irrattis mooraan qabsoo Oromoon hiramteem akkuma gaafa caamsaam akkuma gaafa ce'umsaam 1974 sanaam 1991 qophiin barbaachisu hin turreem qalbiin nu hiramteem hireen guddaan yeroo lammataatiif arganneem nu harkaa baate jedhaam Jawaar barruu ce'umsa Itoophiyaa sana irratti xiyyeeffachuun barreesse sanaaniim. 91 dhufne ammas osoo hin qophaa'in gaaga'ama ce'umsa duraatirraa osoo hin bayyanatin ce'umsi lammataa dhufe. Ce'umsa lammataa kana keessatti sin hirmaanne. Hoggaa hirmaannu ammas qophii gahaa hin qabnu turre. Qalbiis hirre. Gareen tokko lakkii jijjiiramni dhufee jira mootummaa kanaa wajjin hamma dhumaatti itti deemne itti seene. Kun lakkii jedhe. Qalbii hirre. Qalbii hirte jechuun addaan qoodamta. Addaan qoodamte jennaan irbaata diinaa taata. Ce'umsi sunis osoo akka barbaannetti waan tokko irraa buufannu malee keessaa ari'amne. Yeroo lachuu kasaara gurguddaan dura ta'e. Ce'umsa 74 nu harkaa beesan keessatti hoggansi keenya hin duugame. Taaddasaa Birruurraa kaasee Baarotumsaa hamma Magarsaa Bariif warra biraatitti. Hoggansi sun duugamuun nu jalaa. Kan bosona galees kan mootummaa galees duugamuun sun qabsoon teenya akka qancartu godhe. 91tti dhufne. 71 hoggansa dhabne miti 91tti mataa hiruu sun jaarmaa keenya addaan qoqqoode. Addaan nu facaase addaan nu laaffise. Ce'umsa bara 2018 yoo ibsu Jawaar qabsoo uummanni Oromoo finiinseen jijjiiramni Itoophiyaa bira darbeem gaanfa Afrikaa keessatti dhufeem biyya kufaatiidhaaf qarqara geessee turtes
abdii horatteem garuu ammas akkuma bara 1974 fi 1991 qophii gahaa malee jijjiiramne dhufeem ta'us aangoon harka Oromoo galtee jirteen jijjiirama dhufe kana milkeessuuf warri mootummaa mormitootam shakkuu dhiiseen mormitoonni ammoo jijjiirama kana guutumatti fudhatanii yoo itti hin abboomin wal waraansa guddatu Itoophiyaatti ka'am wal waraansi yoo ka'e ammoo biyya kana diiga jechuun raageeti tureem. Ce'umsa bara 1974tiin hooggansa dhabne kan jedhe Jawaar bara 1991 ammoo jaarmiyaa dhabne jedheem bara 2018 ammoo biyyaaf uummatam nu dhabsiisa jechuun muuxannoo siyaasaa qabuun rakkoo Itoophiyaa fuulduratti mudatu maluun raageeti tureem. Ammas qalbii hiruu darga. Warri mootummaa qabates lakki ufumaa qabannee warra kaan dhiibnee baafnee warra dammarame malee warra kaan dhiibnee deemna yaada jedhu jira. Warri mootummaa keessa hin jirres jarattii tana amannu irraa kaballee buufnaa yaada jedhu jira. Mataa irraa jira jechuudha Oromoon ammas. Trust me. Mataa irraan we will repeat kan madura gosan irra deebina. Ce'umsa kanas hin gufachiifna. 74 hoggansa dhabne hoggansa kasaarre 92 jaarmaa kasaarre arra biyyaaf saba kasaarra. Biyyaaf saba kasaarra maaliif ce'umsi kun gufannaan Itoophiyaan hin diigamti. Ce'umsi kun gufannaan wal waraansa Oromoo keessattuu banamuu danda'a. Ce'umsi kun gufannaan kasaaraa guddaa seenne jechuudha. Hoggansa dhabne dongora tokkoon jaarmaa dhabne dongora lammataatiin biyyaaf saba kana dhabna. Har'a Itoophiyaan gaaga'ama guddaa keessa jirti. Gareen jijjiirama fudhateen sabummaa fi naannoo balleessuuf hojjetaa jira. Federaalizimiin hin jiru. Biyyi nam tokkoon hoogganamaa jirti. Caaffeef paarlaamaan baananis waan uummataan sobaniin. Raagni Jawaar yeroo sarraagi har'a dhugaa ta'uun biyyi diigamaam uummanni dhumaa jira. Gorsitoonni Abiyyi Ahmad ammoo haasaa jibbinsaa haleellaa sabummaa irratti xiyyeeffate taasisuun imala diiggaa Itoophiyaa irra jiru. Abiyyis gorsitoota akkanaatiin gorfamaam Itoophiyaa bittinneessuuf hojjetaatii jira. Abiyyiin raabduu siyaasaa Itoophiyaa hidheem imala Itoophiyaa bittinneessuu irra jira. Addunyaan bulchiinsa isaa fi mataa isaa abaaraa jirti. Waa'een uummata beela'uun, waa'een daa'imman ajjeefamanii, waa'een Itoophiyaa diigamaa jirtu, waa'een namoota siyaasaa hidhamanii fi waa'een waraanaa sababban biyyoonni dhihaa Abiyyiin ittiin abaaraa jiranidha. Biyyi sun biyya guddina diinagdee ariifataan maqaan isii addunyaa biratti ka'e. Biyyi waltajjii atileetiksii hammam ergama nageenya addunyaatti leellifamte har'a qarqara kufaatii jiraachuu isii hawaasni idil addunyaa wal jalaa fuudhuun dubbataatii jiru. Garuu dursaan Itoophiyaan qormaata kana keessatti wanti nu sodaachisu hin jiru jechuun dubbataatii jira. በዚህ ፈተና ውስጥ ኩራት እንጂ ፍርሃት የማይነካካን መሆኑን በድጋሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። Abiyyi Ahmad biyyi atii fi bulchiinsi kee hoogganuun biyya jirtuu gad biyya duutee ol biyya beela namtolcheetiin dhahamtee fi biyya waraanaan tumamaa jirtu biyya gabaasni beelli Itoophiyaa dhahe jedhu irratti bahaa oolu alaa seenee lammiileef qabeenya biyyaam akka barbaadu godhuun biyya xiinxalli kufaatii isii eeruu irratti kennamu biyya Yugoslaaviyaa fi Ruwaandatti Liibiyaa fi Yamanitti Siiriyaa fi Somaaliyaatti fakkeeffamtuun hoogganuu yoo hin sodaanneem maal sodaatta kan jedhu ጋፊዳም ጋፊ ምልዶ ቲባናቲም የሚነገረው ውጭ ያላችሁ ሰዎች ኢትዮጵያ የምትፈርስ ነገር ሁሉ ያለቀለት ይመስላችኋል። ኢትዮጵያ መቼም አትፈርስም። ኢትዮጵያ አትፈርስም። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ይሄን ማቆም የሚችል ኃይል የለም። የሚመረጋገጥ የምንፈልገው ኢትዮጵያ አትፈርስም። ኢትዮጵያን hindiigamtoon Itoophiyaan yeroo hunda ni jiraatti humni Itoophiyaa diiguu danda'u hin jiru an kan mirkaneessuu barbaadu Itoophiyaan hindiigamtoon haasaa akkanaa waggoota 3 darban irra deddeebiin duree Itoophiyaa irraa dhagahaa turre eenyummaanuu diigamuu biyya isaa hin fedhu biyya diigamte keessam gaaga amalubboom kasaaraa qabeenyaam hiyyummaa baqa qofatu argama kanaaf namni kamuu diigamuu biyya isaa hin fedhu garuu hoogganaan Itoophiyaan hin diigamtu Itoophiyaan yeroo hunda ni jiraatti
jedheem tarkaanfilee Itoophiyaa diigan fudhataatii jira. Dhaadannoon Itoophiyaan hin diigamtu jedhuun hamma bulchiinsa biltsiginnaa jalatti dhagahamee bara weerara Xaaliyaanis ta'e kan Somaaliyaa lola baadummees ta'e waraana waliinii Dargii jalatti dhagahamee hin beeku. Dureen biltsiginnaa Itoophiyaan hin diigamtu yoo diigamte ammoo jalqabanutu diigama jechuun dubbata. Kun ammoo Itoophiyaan ni diigamti diigamuu Itoophiyaa ammoo akka hin arginem nuti jalqaba dhumuu qabna ergaa jedhuun qaba. ኢትዮጵያን ማፍረስ የሚቻለው መጀመሪያ እኛን ካፈረስክ በኋላ እንጂ እኛ ተቀምጠን ኢትዮጵያን ማፍረስ ለማንም የማይፈቀድ መሆኑን በደንብ መገንዘብ ጥሩ። Dhaadannoo Itoophiyaan hin diigamtu jedhuun qabsaa'ota Xaaliyaanii cabsaniin finciltoota Haayile Sillaasee kuffisaniin qabsaa'ota Dargii buqqisaniin warraaqsota wayyaanee kuffisaniin jedhamee hin beeku. Eegaa maaltu waggoota 3 darban dhaadannoo kana guddise kan jedhuuf balaan Itoophiyaa diiguu danda'u waan uumameef jenneem bira darbuu dandeenya. Garuu Itoophiyaan hoogganummaa Abiyyi Ahmadii fi sirna biltsiginnaa jalatti kan diigamtee ol kan hin diigamne gad taateem dararamaati jirti. Biltsiginnaan Itoophiyaan hin diigamtu jedham Itoophiyaa fixaa jira. Harkaan gochoota Itoophiyaa diiguu hojjetam afaaniin Itoophiyaan hin diigamtu jechuun Itoophiyaa diigamuu irraa hin baraaru. Diigamni Itoophiyaa addunyaaf ammoo qormaata guddaan jaarraa 21ffaati. Kanaaf addunyaan diigamuu Itoophiyaa irraa ijaaramuu Itoophiyaa lola Itoophiyaa irraa ammoo nageenya Itoophiyaa filatti. Kanaaf Ameerikaan nageenya Itoophiyaa keessatti buusuuf ambaasaadar Jeffrey David Feltmaanii fi Karen Bass gara Finfinnee yoo ergitu gamtaan Awurooppaa fi Afrikaa Pekka Havisto fi Olusegun Obasanjo gara Itoophiyaatti erganii jiru. Ambaasaadaroonni dhaabbilee idil addunyaa kun furmaanni Itoophiyaa dhukaasa dhaabuu fi marii biyyaalessaa adeemsisuu qofa jechuun kallattii yookaan biltsiginnaan juntaaf shanee wajjin jaarsummaan hin jiru jechuun deemsa caccabiinsa biyyaa itti fufeetii jira. Waashingten ammoo qoqqobbii akka duumessa gannaa Finfinneetti gurraachessitee jirti. AGO'n daldala bilisaa biyyoonni guddataa jiran qaraxa malee itti daldalatan keessaa baasuu hammam qoqqobbii meeshaalee waraanaatiin sadanii Itoophiyaa irratti mallatteeffamuun qophii darbe keessatti kaafdee turre. Kan mallatteesse ammoo bulchaa Ameerikaa Joe Biden. Ji'a 3 dura gaanfa Afrikaa keessan kan naanna'e Jeffrey David Feltman geggeessitoota Itoophiyaa akkas jechuun itti hime. Uummanni keessan osoo hin dhumin biyyi teessan osoo hin bittinnaa'in waraana dhaabaa gara naashinaal diyaaloogii yookaan marii biyyaalessaa seenaa kana yoo hin goone guutuu gaanfa Afrikaatiifis balaa hamaa taatu jedhee bulchitoota Itoophiyaatti hime. Juntaa fi shanee wajjin jaarsummaan hin jiru jechuun kan labse biltsiginnaan amma nageenya Itoophiyaatiif kan barbaachisu naashinaal diyaaloogii osoo hin taane naashinaal andarstaandingiidhaan jechuun hime. Naashinaal andarstaandingiin biltsiginnaan baanu hubannaa addunyaalessaa yookaan ammoo hubannaa biyyaalessaa jechuu isaati. Kana jechuun kan Itoophiyaa barbaachisu marii biyyaalessaa osoo hin taane hubannaa addunyaan Itoophiyaa irratti qabdutu Itoophiyaa barbaachisa jechuu isaaniiti. Hubannaan addunyaalessaa maali kan jedhuuf ammoo deebii erga filannoo adeemsifnee fulbaana dhufu yaa'ii waliigalaa adeemsifnee kallattii naashinaal andarstaandingii kenna jechuun Feltmaaniif deebisuu isaanii qaamni hubannoo marii kanaa qabu nuuf himeetii jira. Feltmaan itti fufuun filannoon rakkoo biyya keessanii hammeessuuf yoo isin gargaare malee furmaata hin fiduun kan isiniif wayyoom humna alaa Itoophiyaa keessaa baaftanii humnoota siyaasaa Itoophiyaa hunda wajjin mari'achuudha jechuun himeetii ture. Waa'ee hubannoo addunyaalessaa yookaan naashinaal andarstaandingiin biltsiginnaan jedhu duula waraanaa bulchiinsa isaa taasisaa jiru irratti addunyaan na hin hubanne kan jedhu irraa madde. Eegam Waashingten, Jeeneevaam, Biraaselsiin, USM, UK, gamtaan Awurooppaa, neetoom, G7, UN'n, United Nations Security Council'n, baankii addunyaa, dhaabbanni mallaqa addunyaa fi dhaabbileen gargaarsaa hundi nu hubadhaa waraanni adeemsaa jirru olaantummaa seeraatiin nu hubadhaa ergaa jedhutu naashinaal andarstaandingii biltsiginnaan baantu keessaan mul'ata. Kun ammoo
warwaata addunyaatti warwaataa jiranidha. Mata dureen isaa immoo National Understanding kan jedhudha. Filannoon ugguramaa Finfinneef Adaamaa Bahar Daariif Gondaritti adeemsee mo'adhe jechuun mootummaa biyyaalessaa fulbaana 24 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti hundeessuuf qophii taasisaa kan jiru Biltsiginnaan waa'ee hubannaa addunyaalessaa kanarratti kallattii kaa'uufis qophaa'aa jira. Mootummaan fulbaana 24 bara 2013 Biltsiginnaan hundeessu ammoo mootummaa beekamtii heeraa qabuu miti jechuun ogeessota seeraatiin falmamaa ture. Mootummaan hundeeffamuu dhibee Itoophiyaa hammeessuu malee furmaata ta'uu hin danda'u jedhamuun dubbatamaatis jira. Furmaata ta'uu kan danda'u mootummaa hundeessuu osoo hin taane waltajjii marii biyyaalessaa hundeessuudha. Torban Irreecha hora Finfinnee fi Harsadiitiin baga bacaqii gannaa baatanii booqa birraa geessan jechuun waa'ee irreechaatiin walitti deebina. Anis Raay Sabaa ture. Gama ogummaa kaameraa fi piroodaakshina bareedaan mil'uuti banaa kan isin biraan gahaa ture Abdii Jamaaliin. Giraafiksiin duuba kiyyatti argatan ogeessa mil'uuti banaa duuba jiru Abdii Jamaaliin bocamaa. Kana jechuun ammoo yaada an asii dhaabadhee haasa'u bifa fakkiitiin bareechanii ibsuu jechuudha. Ogummaan akkanaa Oromoota keessatti dagaaguu qabaan dhaamsa mil'oo tibbanaatiin ogeessa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii Abdii Jamaal gamanumaan galateeffataa hamma torbaanitti turtii gaarii jedhama.